buufata ba'eessaa jireenyi keenya qixxeenni tolu bubbee jabaansaa yommuu gulaalu qamma gaaree buufata ba'eessaa dhaloonni keenya qixxeenni tolu bubbee jabaansaa yommuu gulaalu qabeenya naannoo ni dhuma daannoo jajjabaan ni diigama rakkoo ulfaataan hammaateera mul'atni du'oolchu eessa jira qabeenya naannoo ni dhuma daannoo jajjabaan ni diigama rakkoo ulfaataan dhufaa jira mul'atni du'oolchu eessa jira namni maaf gowwoome bosa isaatti hirkata lubbuu isaa maanoo maaliif of dagata fudhatee baduufi inni baduu ka'ee mul'ata du'oolchu argachuuf namni jaamaa ta'ee gadda sammuu namaa maraachisu balaa ulfaata nama naasisu xoofadhaa martuu dhuguuf deema daran kan yaaddeessu dhiphina hamaa qamna gaaree buufata ba'eessaa jireenyi keenya qixxeenni tolu bubbee jabaansaa yommuu gulaalu qamna gaaree buufata ba'eessaa dhaloonni keenya qixxeenni tolu bubbee jabaansaa yommuu gulaalu qabeenya naannoo ni dhuma daannoo jajjabaan ni diigama rakkoo ulfaataan hammaateera mul'atni du'oolchu eessa jira qabeenya naannoo ni dhuma daannoo jajjabaan ni diigama rakkoo ulfaataan dhufaa jira mul'atni du'oolchu eessa jira ta'utti sirbuuf ol kaanii namoonni uumaa isaanii yoo irraanfatanii taate argamu faalaanii waaqayyootu dubbatu namnoo isaan nageenye maal ta'uuf jiraatu waan barreeffames raawwate mallattoon numaas mul'ate dhaloonnoo yaadachaa hin jiru galmi keenya eessaa garuu
gaggeessota kan warra dammaqee of oolchuu kan fedhu koluu agaluu dhaqee. Mul'atni Waaqayyoo jireenya argisiisa biyya lafaaf ergaa qabna baasuuf du'a keessa. Fannoo isaa jalatti baaqanna bokkaa rakkinaa dheessina. Buufata amansiisaan Yesuus haalli qabu isaan yaaddeessu. Daannoodha maqaan Waaqayyoo oolchaadha warra waammatanii. Daannoodha gimbii jabaadha oolchaadha warra amanatanii.